Waa afur milkii irraa. Jaartii gaarii, ollaa gaarii, mana bal'aa, makiinaa gaarii, yaabbii gaarii. Jaartii gaarii, jaartii afaan jaarsa irratti hin dheeranne, ta jaarsa jaalachuumi kabajju, jaalalaa fi kabajaan addaa beeka. Raaziyaa. Faallaan isii mina shaqaawa. Mana rakkoo, ruumii takka qabda, takkittii sanuu mashaqa, gabbaatee bishaan qicachuufuu cinqi, bishaan ganna qaba. Jaartii hamtuu, makiinaa badduu, ollaa badaa, bikki nuti feenu ollaa badaa. Alhamdulillahi wakafaa. والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى، ربي قلته وانجو: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Aboo, ana qofa gabbara, ana qofa gartee yaammadha, na qofa gabbara, haadha abbaa keessanitti illee tola oola. Eegasii wabidil qurbaa, rahima keessan, walyataamaa walmasaakiin, yataamaa fi miskiinatti illee. Walaakin immoo bikkii nuti barbaannu wajaari dhil qurbaa wajaari junub. Wajaari dhil qurbaan eenyu? Wajaari junubiin eenyu? Wajaari qurbaa wayta ja'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala, ollaa kee ka ammallee fira keetii, ammaas ollaa keetillee fira keeti. Waan kana waan jennuuf qabna. Guurii gurraa fudhadhu, dhaggeeffadhu qacarratti, qalbiinis gara biraan deemin. Waljaaril qurbaan ollaa sitti aanu ilma adeera keetii ta'uu mala, ilma eessuma keetii ta'uu mala, ilma adaadaa, intala haboo, intala adeera, waanumma jar fira kee ollaa taatee fira kee. Waljaaril junubiin immoo ollaa keetii fira sirraa fagoo. Wahaakada, akkasi fassaran. Duuba ilmi namaa kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala ollaa badaadhaan mokkora nama garii. Nama garii ollaa gaarii godhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi arba'un min as-sa'aadaa jedhe, waa afur milkii irraayi. Waa afur milkii irraayi. Jaartii gaarii, ollaa gaarii, mana bal'aa, makiinaa gaarii, yaabbii gaarii. Waa afran kun arba'u min as-sa'aada, milkii irraa. Mana bal'aa qabaachuun, mana gartee keessummaan bultu, kan intalti teetaa achi bulti, gurbaan dhiiraa as bula. Mana bal'aa qabaachuun min as-sa'aada. Maallaqa guddaan malee mana bal'aa gartee sadii afur kireessuu hin dandeessu. 80,000, 90,000, 70,000. Beeytun waasi kireeffattee jaarrattee mana bal'aa keessa. Jaartii gaarii, jaartii afaan jaarsa irratti hin dheeranne, ta jaarsa jaalachuumi kabajju, jaalalaa fi kabajaan addaa beeka. Raaziyaa lama ji. Sadaffaan ollaa badaa, ollaa gaarii. Ollaa gaarii qabaachuun mina sa'aada, milkii gartee duniyaa tan. Eegasii wanni ati yaabbattu gaangee taate, farda tehe, makiinaa tehe, makiinaa haareya ta ganamuu naa dhiibaa hin jenne. Ati kootaa dhiibaa jechaa oolu raggootee kaafattee deemtu. Wanni afran tun mina sa'aada. Faallaan isii mina shaqaawa. Mana rakkoo, ruumii takka qabda, takkittii sanuu mashaqa, gabbaatee bishaan qicachuufuu cinqi, bishaan ganna qaba. Jaartii hamtuu, makiinaa badduu, ollaa badaa, bikki nuti feenu ollaa badaa, ollaa hamaa qub tokko si dhaabu, ollaa mujrima, ollaa hamaa. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi min as-sa'aadati al-mar'i al-muslim. Milkiin gartee gurbaa muslimaa almaskanul waasi, mana bal'aa qabaate, ollaa gaarii qabaachuu, wal markabul hanii'a jedhe. Hadiisa kanatti wal mar'atu saalihaa jalaa baase. Laa rayba, duuba shakkiin takka hin jirtu, anna min ni'ami duniyaa, qananiin duniyaadha, wa sa'aadati al'abdi, milkiin gabrichaa, an yukrama biljaari saalih, ollaa gaarii qabaachuu. Ollaa gaarii qabaachuun milkii irraayi. Ollaa hamaa qabaachuun hongoo, shaqaawa, hongoo irraayi. Qub tokko si dhaaba, halkan hirriiba sitti hin dhiisu, za'aa 6 gizee ga'ee muuziqaa itti bana, halkan quraana fedhu itti bana. Eenyu isaa jecha quraana ilaa maayiitti itti banee hirriiba si dhoorka. Dhiisimee muuziqaa. Dukkaanni karaarraa kun gartee ni iyya muuziqaan isaa. Halkan sa'aa 6 boodatti iyyisiisan, daran namni rafuu hin danda'u. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi nama taa'ee masgiida keessa qara'u, wayta quraana qaraatan sagalee ol hin fuudhinaa. Quraana teessee wayta qaraatu kasi nama biraa dhufee, wakaana yunaajii rabbahu, rabbii isaatti maqoo baha, walaa yajhar ba'dukum alaa ba'din bilqiraa'ati alqur'aan. Shuf, ollaan gartee ati masgiida keessa saahibni kee kan gizee qaraatu tadabburaaniif keessa qarai jettee gartee wanni ol fuutee masgiida jeeqxu hin jiru jechuudha. Kunilleen haqa ollaa eegutti hin jirtu. Tanallee jechumaa sitti himna. Idan duuba waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: ta'awwadhu billaahi, aboo rabbiin maganfadhaa, min jaari suu'i, ollaa badaarraa rabbiin maganfadhaa, fi daaril maqaam, ganda qubsumaatillee mana jaarrattee yoo kiraa taate ofirraa darsa guurrattee baate. Sihi mana bitatte, ollaa hamaa. Sihi mana jaarratte, ollaan kee hamaa. Fi daaril muqaama fa innal jaara albaadiya. Laaladhu, ollaan gartee ati yoo gartee lafa baadiyyaa fi lafa gartee kiraa fi maarree yoo taate, yatahawwal anka, ka'ee sirraa deema, hafuura fudhatte. Kiyyaan sanbar mana jijjiiree gizee jaan gammachuun ati gammaddu hangan qabu jechuudha. Lannahu fooqii adda addaa tanarra laalladhu, warra gartee ganda girgireessu, halkan sa'a meeqa booda muuziqaa itti bana. Fooqii gizee ol deemtu muuziqaa wallee fi maalirraa deemuu hin dandeessu, gurra qabachuu hin dandeessu, gurra qabattee. Haya, nama halkan rafee ganama dalagaa isaa deemu, ka rafee subii isaatiif ka'u, halkan leeyliif ka'u, mirga hin qabu, rabbiin hin sodaatuulee namni kun. Idan gaaf tokko Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi tokkotti dhufee waan jee: yaa Rasuula Allah, ollaan kiyya na rakkee, na cinqee jeen. Deemiitii obsii jeen, isbir jeen, idaa fasbir, deem obsi jeen. Lamadatti dhufe: yaa Rasuulallah, ollaan kiyya kun na cinqee, kaf na godhe, na girgireeyse. Deemii obsi jeen ammaas. Shuf, shuf, duniyaa tana laal, obsa feeti. Sadaffaatti dhufnaan waan jeen: si cinqee, ee, akka jiru darsa kee karaarra guuri jeen, isfaaltii irratti, karaa irratti, karaa namni deemu irratti darsa kee guuri. Ilmaan keetis gabbaasi, siree teetis gabbaasi, kursii teetii fi kalaas disxii tee cufa gabbaasi jechuun dubbii siif galtii afaan warra magaalaa, disxii fi saanaa kee cufa gagguuri, taa'i karaarra. Hadiisa yaati. Itrah mataa'aka jeen ala xariiq, darsa kee karaarra guuri, taa'i jeenusi. Kaan ni dhufa: boo, maal taate? Bara akkana kanatti ollaan kiyya tokko na cinqeetiin ugumee ka Rasuulatti alaslaami himadhee, ergamaan rabbii darsa karaarra guuri naan jedhe. Kaf na godhe ollaan kiyya. Aboo kana rabbi isaa haa darbu, aboo kana darbamaa, aboo kana badaa. Ka dhufu numa abaara, ka dhufu numa abaara. Kaanii gaatti himan ollatti, namticha gartee isa gartee azaa godhee sababaa ta'e akka inni darsa karaarra guuru. Aboo ati darbamaa, ka deemu suma abaaru jira, ati abaarsaa buufte, dafii namicha dhaqii gartee. Deebi'i jeen itti dhaqe. Itti dhaqee yaabootti hin deebi'u. Yaaboo galii jeen hin galu jeen. Hin galuu jee wulii si tuquu sitti hin dubbadhu rabbii jii darsa guurradhuu gali. Seeni gara mana keetii hin seenu. Akkasit duuba deemee rasuulatti himate salawaatu rabbi islaam alayhi. Yaa rasuulallah laqiitu minan naas. Maadhaa laqiitu. Ummanni bara akkana nu godhan maal si godhan? Kunoo akkana gartee na abaaru jiran. Ummata dura rabbiinuu si abaare jeen. Billah alaikum. Fasma'u dhaggeeffadhaa. Warri sababa ta'ee gartee muuziqaatti banuun nama kana ilmaan gallakkisee ilmaan nama iyyisiisuun jaartiin fooqii gubbaa lallabuun fooqii gubbaa iyyuun dubartii takkaa jira gartee hadiisa sahiha hadiisa riwaayaa Ibn Hibbaan dhaggeeffadhaa qajeelatti hadiisa riwaayaa Ibn Hibbaan. Yaa Rasuulallah jaaniin inna fulaanata intaloo abaluu jaaniin takka salaanni isii guyyaa ala waajiba isii ni salaatti salaatu duhaa ni salaatti halkan leeylii salaatti sadaqaa kannachaa oolti intalti tun soomana guyyaa soomanaa oolti soomanan dhiiftu. Walaakin immoo ollaa kaf goote qub tokko dhaabdee jaaniin. San warra ibiddaatii jeen hadiisni sahih. Takkaa jiraa jaaniin ammaas. Tun immoo waajiba siinuma salaatti. Soomanallee numa sossoomanti. Sadaqaallee waan kannattu hin qabdu. Ollaa immoo rakkiftu jennaan tun warra jannataatii jeen. Kam taatame? Fasma'u dhaggeeffadhaa warri kaf nu godhe. Warri fooqi fooqitti qub tokko nu dhaabe dhaggeeffadhaa. Sawaan kaana rijaal wan nisaa. Walaa dubartii taatan dhiira taatan dhaggeeffadhaa dubbii qajeellotti. Idan duuba kuni duuba ummanni gartee akkana na abaara jennaani ummata dura rabbiin si abaaree jeen. Ittiin deebi'u yaa Rasuulallah haa galuu jeen. Akkasiin Rasuulli Islaamii gurban dhufee kai gaa abbaa rabbiin sirraa ga'e kai darsa guuradhuu gali jeen. Agartee silaa teknooloojiyaa dubbii ajaa'ibaati beekan. Dubbii addaa. Rasuulli Islaamii gurbaa kanaaf isa jidduu laalladhu dubbiin galtee fi darsuma karaarra guuri jiin kalaas darsuma karaarra taa guuru. Idan duuba jara keenya wanni khaxarri dubbiin irra hamtuun dubbii ka gartee Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anhaa jette sami'tu niin dhagee jette ergamaa rabbii ka ja'u rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi ka ja'u maa zaala jibriilu yuusiini Jibriil naa dhaamuu irraa hin deemne. Haqa ollaa, haqa ollaa firraa eegi. Itti dhufa haqa ollaa firraa eegi. Uma jaan Jibriil Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Nama gartee guyyuu si dhufe aboo adaraa haqa ollaa firraa eegi. Aboo haqa ollaa firraa eegi. Maa zaala Jibriilu yuusiinii fil jaar waa'ee ollaa irratti jechuudha. Hattaa zanantu annahu sayuwarrisuhu dhiiroo ollaa ollaa dhaalchisuu deema hanqaan je'ee sodaadhu takkatti je'e rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi takka sani ollaa sharrii ta'e irraa qabadhu ollaa kee qawliidhaan jechaan dalagaadhaan azaan godhin walaa jaartiin teetis azaan godhin hin cinqin ilmaan keetis ollaa akka hin rakkifne atilleen ollaa akka hin rakkifne ka si bira dhufulleen namni si bira dhufu hariiroo si wajji qabulleen ollaa akka hin rakkifne eeggadhu firraa firraa eegi dubbii tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee wallaahi laa yu'minu wallaahi laa yu'minu wallaahi laa yu'minu jee gusa jee qiila man وفي رواية خاب وخسر كن خسارة أيما كن جناني من لا يأمن جاره بوائقه البوائق يعني شره نما قرتي أولا شر مسافر رايقا أو جارتي والرابل وسنتم تقنا Kas nu goote as gubbaa nu goxarrabsiti. Yeroo jaarsii tokko osoo owwaadha afaan isaa gartee afaan isaa summiidha. Wooma arke namaan jaa ofirraa eegaa. Nutti hin dubbatinaa ijoollee isaallee nutti hin tuqinaa. Jaartiillee nutti hin tuqin jaan jaartii isaatiin. Jaartii abaluu san nutti hin tuqin nuti. Fooqii gubbaadhaa nu arrabsiti shanyii fi kutaa fi ganda cufaan xuluq nu gooti nurraa eegaa. Jedhanii kana sharrii ta'e kana ofirraa si eeynaanati. Halaaka guddaa keessa sii jira beek. Wallahi laa yu'minu iimaanan kaamilan jechuu, iimaana guutuun amanne. Laa yadkhulu ljannata, riwaayaa Muslim, laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Jannatan seenu, hin seenu. Akkam taata? Akkam taata? Dubbiin ollaa dubbii hamtuu. Qabxiin guddoon immoo ani deemuuf warra gartee intala ollaa bira kutee mana tokko hojii galan ni dhageessaa dura ijoollatti. Dhaggeeffadhu ijoolleen bikatan guurii gurraa fuudhi. Walaa dubartiinis walaa dhiirtiinis caqasaa ijoollatti fasma'u. Ollaa miti, mana tokko keessa wajji galan, ilmaan adeeranii, ilmaan haboo, ilmaan adaadaa, ilmaan milaanin, ilmaan minaamin oofi mana tokko keessa wajji galan. Abdallah ibn Mas'ud waan jee radiyallahu anhu: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiin dhufee أي الذنب أعظم jeen. Irra guddoon dilii tami jennaani أن تجعل لله ندا وهو خلقك, Rabbi cinaa gartee waan biraa qabu isaa si uume dhiifte. ثم أي؟ ثم أن تقتل ولدك خشية إملاق, ilmoo tee ajjeesuudha miskiinummaa sodaaf. ثم أي؟ Sadaffaa asitti deemnuuf: ثم أن تزني بحليلة جارك, jaartii namaa toollaa keetii isitti zinaa godhu, isitti zinaa godhu. Amma jaarsi bira hin jiru, intala adeeraati mana keessa ammaa hojii galan yookaan ollaa isii bira kireessaniif, muciyyoo tana quba qabaadhu jaanii. Amma si galee intala adeera keetiiti, intala adeeraati ni beeka, intaluma adeera dhugaati yookaan intala adaadaati yookaan intala eessumaati yookaan isa bira mana kireessaniif isa cinatti yookaan immoo manuma tokko hojii galaniiru يزني بها. شوف. وجار ذي القربى, ollaa rahimaa akkatti rahima ciru laal. أن يزني بحليلة جاره, jaartii namaa ta ollaa isaatti zinaa godha. بل البوائق, Ibnu Qayyim Aljawzii waan jee: ولا بوائق أعظم من الزنا بامرأة فإن كان الجار أخ له أو قريبا من أقاربه انضم إلى ذلك قطيعة الرحم فيتضاعف الإثم. Rahimninis murameeti gaafa muciyyoo tana ulfeeyse intala adeeraa tana warri gizee dhageen maal jedhan? قطيعة الرحم tak, diliinoo dachaa, diliin dachaa, diliin ati intala gartee ollaa keetii, jaartii namaa, intala ollaati. Intalti ollaa tun darayyoo fira kee taate yoo intala ollaa ta gartee ollaa keetii hulaadhaan siin ollaa ta jaarsi biran jirre wayta zinaatti goote diliin dachaa. Eeysaa fidde sheekhe yoo jette, hadiisa sahiha, hadiisa riwaayaa Xabraanii. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه waan jee, Miqdaad bin Aswad odeysee: قال قال رسول الله سلم لأصحابه, sahabaa isaatii waan jee wali qabe: ماذا تقولون في الزنا؟ Mee zinaa irraa maal jettan jennaani, قالوا حرام حرمه الله ورسوله, zinaan haraami يا رسول الله, Rabbii fi rasuulillee haraam godhanii jaaniin. فهو حرام إلى يوم القيامة. قال waan jeen duuba, فقال waan jee رسولي صلوات ربي وسلامه عليه: لأن يزني الرجل, gurbaan zinaa godhuutu irra wayyaadha, بعشرة نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره, intala ollaa isaatti zinaa godhuurra dubartii fagoo habba 10tti zinaa godhuutu أيسر irra wayyaadha. Dubbii gartee akka gartee درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنية. درهم ربا, shilingii Keeniyaa takka, qarshii takka ta biyya teeti ribaa ta'uu osoo beektuu nyaachuurra. Dhalaa 36 zinaa godhuu irra wayyaa. Zinaan maal? Min alkabaa'ir. Ribaanoo kabaa'ir. Idan intala ollaa keetii san gubbaan rahima kee yoo taate hoo? Billah alaykum, waan kanarraa fagaadhaa. Warri mana tokko keessa wajji galtan irraa fagaadhaa. Warri ollaa dubra bira ganda dubraa barbaaddanii achi kireeffattan irraa fagaadhaa. Billah alaykum. Dhiisaa. Dhiisaa, waan deemu jiru ni beeynaa. Dhiisaa, billah alaykum. Utrukuu haadha alfasaad. Fasaada kana dhiisaa. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.